Hayyee mee maanta na hojiin itti jirtu kun hojii maaliiti Barsaa Masgabuu? Hojiin hojii oomisha laargooti. Laargoo bara 2018 keessa ji'a amma kunoo iida jala bultiidhaaf kan dalaynee jechuudha. Kan oomisha isaatiin dhaqqabamee uummata biraan gahamaa jira. Kanaafuu gara hawwii laargoo dhuftanii akka bitattan affeerraa isin gooneeraa jechuudha. Asumaanoo iidaas bagatti isin ga'echa. Iiddi kunis iida baranaa kan bara dhufu isin haa godhu iidi mubaarak jecha. Barri kunis bara nagaa bara milkii haa nuuf ta'u. Badhaadhina keenya waliin kanaafuu uummata keenya hundumaanuu baga gammaddanii isin jechuu barbaada. Hawwiin asumatti aanaa hawwii guddinatti dalagamuu eegaleera. Ammaan tana fakkeenyaaf mee gatii madaalawaadhaan dhiyeessarra jira jechuudha dhageenye. Mee akkami silaa haalli gatii isiidha? Haalli gatii isii liitiri tokko qarshii 550 jira gabaa magaalaa keessatti yoo ilaalle. Gara amma asitti wal dhufne gara qarshii 100 takkatti argattu jechuudha. Kan liitira 2 qarshii 200, kan liitira 5 qarshii 500, kan liitira 3 300 jechuudha. Kanaafuu gatii giddu galeessa uummata giddu galeeffatee waan deemuuf haalli jireenyaatis kanuma keemikaalli qaalellee qaaleensa keemikaala wajjin waan ta'eef hamma tokko hir'isneera jechuudha.